አይ ቆይ ችግር የለውም ኖ ስነ ስርዓት መያዝ መቻል አለ በአንተ ራስ ማለት ነው ምንድነው ምን መሰለህ ችግሩ ኢዝ ኦሮሞ ኤንድ ማይ ክላን ለወጣት ተጠቅሳላችሁ ለወጣቱ የስራ ዕድል ለወጣት ሀገር አልገናታል ስለየትኛው ወጣት ነው በጦርነት ስላስገደላችሁት እያስገደላችሁ ስላላችሁት ወጣት ነው የምታወሩት በቢሊዮን የሚቆጠር ዶላር ነው ለጦርነት ያዋላችሁትና ስለየትኛው ወጣት ነው የምታወሩት ስለ ልዩ አጋርነትም አናነሳም ብላችኋል አሁን ያሉ ባለሀብቶቻችሁ ስርዓት ሲቀየር ይኖራሉ ወይ ትክክለኛ የሀብት ባለሀብት ናቸው ወይ የሚለው filannoo bara kana gaggeeffamu irratti ajandaa jajjabaatu gaggeeffamaati jiram mootummaa fi boordii filannoo biyyaalessaa irratti himannaa fi mormii jabaatu gaggeeffamaati jiram keessattuu bilisiqinnaa keessatti aangoo olaanaa warra qaban dabalate kan akka Geetaachoo Raddaa fi Biraanuu Naggaan mootummaa himachuu irratti argamu Artileen kunneen sababa garaagaraa barbaadaniin filannoo bara kana keessa obbaasuudhaaf yeroo yaalanitti faallaa kanaamoo ABO fi KFO'n filannoo bara kana keessatti hirmaachuudhaaf sochii taasisaatii jiru. Gama biraatiin ammoo Jawaar Mohammad Oromoon hanga bara Habiyyi dhume takka dhume hin beeku jechuudhaan namoota naannoo Wallootti dhuman jedhu liistii namoota 360 fuulbarruu Facebook isaarratti maxxanseetu jira. Dubartiin kun mormii paartiilee siyaasaa bilisiqinnaa wajjin taasisaa jirtu irratti gaaffii ishiin warra bilisiqinnaaf dhiyeessiteen wal qabateen warra paartii mormituu biratti hedduu faarfamaati jirti. Akkasumas immoo warra gama mootummaa bilisiqinnaa jiraniin immoo hedduu qeeqamaati jirti. Guutuu gabaasaa keessatti dhageessum. Odeeffannoo keenya biraatiin muummichi ministeeraa Abiy Ahmad pirezidaantiin Israa'el Finfinneetti simataniiru. Amma gara guutuu gabaasaatti dabarram qubee miidiyaa subscribe laayik gocham yaada keessan koomentii jalatti nu qodam qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraatiin filannoo bara kana caamsaa fuuldura keenya jiru kana gaggeeffamuuf adeemu irratti paartileen Amaaraa fi Tigraay bakka bu'an hedduun isaanii mormii jajjabaa kaasaati jiru. Keessattuu filannoodhaan wal qabatee ibsa ba'e irratti paartileen Tigraay hedduu kan mufatanidha. Ibsi kun Geetaachoo Raddaa kan mootummaa waliin hojjechaa jiru dabalatee kan mufachiisedha. Egaa ibsichis akka addeessutti gandoota Tigraay fi naannoo Amaaraa gidduu wal daangessan akkasuma wal dhabdeen lafa sanarratti waan jiruuf naannoo sanatti dhuunfaadhaan akka dorgoman ibsa bahee irratti mormii kaasaniiru. Geetaachoo Raddaas ibsi bahee kun ibsa heera biyyaa sarbuu jechuudha mormeetu jira. Kunis sirratu taanaan filannoo dhufurratti akka hin hirmaanne dubbateetu jira. Akkasuma TPLF dabalateen paartileen garaagaraa dhimma kana mormuu irratti argamu. Ibsa kana warri naannoo Tigraay yoo morman warri naannoo Amaaraa immoo deeggaraniitu jiru. Egaa boordiin filannoo dhimma kanarratti ibsa barbaachisaa kennuu qaba. Dhimma kana sirreessuu qaba jechuudhaan akeekkachiisaniitu jiru. Egaa Geetaachoo Raddaa TPLF irraa adda ba'ee Ismaart Paartii kan jedhu hundeesseetu hoogganaati jira. Sanaanis filannootti hirmaachuudhaaf qophaa'aa kan jiru yoo ta'u garuu boordiin filannoo ibsa kana hin sirreessine taanaan filannoo dhufurratti hin hirmaadhu jechuudhaan mormeetu jira. Egaa Geetaachoo Raddaa gorsaa muummicha ministeeraa kan ta'e dhimma kanatti mufatee dubbii inni dubbate sooshaal miidiyaa irratti ijoo dubbii ta'eetu jira. Egaa kanaanis wal qabatee Geetaachoo Raddaa yookaan uummata isaatiif hin taane yookaan mootummaaf hin taane gidduutti waa lama dhabdee ta'ee jechuudhaan itti qoosaati jiru. Akkasumas immoo paartii naannoo Amaaraa bakka bu'uudhaan dorgommiidhaaf qophaa'ee jiru paartiin Ezemaa kan Biraanuu Naggaatiin hoogganamu innis mootummaa himachaati jira. Mootummaan gibira hin malle uummatarraa sassaabaa jira jechuudhaan himataati jira. Egaa dubartiin gidduu kana immoo sooshaal miidiyaa irratti ajandaa dubbii ta'aa jirtu kun paartii bilisiqinnaadhaaf gaaffii ishiin kaasteen wal qabatee ajandaa taateetu jirti. Egaa ishiin gaaffii jajjabduu ishiin kaaste keessa dargaggoo jettanii irra deddeebiidhaan yeroo dubbattan dhagayeetu jiraatti. Dargaggoodhaaf maal gootanii kan dargaggoodhaaf isin gootan waraana bu'aa hin qabnetti ergitanii ficcisiisuudha jechuudhaan gaaffiin ishiin kaaste ajandaa dubbii ta'eetu jira. Egaa gaaffiiwwan dubartiin kun kaaste paartiiwwan Amaaraa biratti hedduu kan leellifamaa jirtu yoo ta'u garuu immoo gama mootummaatiin qeeqamaatii jirti.
Egaa akka dubartiin kun jettutti mootummaan dargaggoota biyya kanaa waan fayyade hin qabu, waraanatti bobbaasee waraanatti ficcisiisaa jira jechuudhaan jabeessitee qeeqxi. Odeeffannoo keenya itti aanuun immoo xiinxalaa siyaasaa Jawaar Mohammad erga mootummaa kana wajjin mormii eegalee turee bubbuleera. Egaa Jawaar Mohammad wantoota Oromiyaa keessattii fi Itoophiyaa keessatti ta'an saaxiluu irratti kan argamu yoo ta'u ammas akkumatti fufetu jira. Egaa guyyaa har'aa kana immoo liistii namoota Walloo keessatti ajjeefaman jedhu namoota 360 maqaa isaanii waliin maxxanseetu jira. Kunis ijoo sooshaal miidiyaa ta'eetu jira. Jawaar Mohammad akka jedhetti namoonni maqaan isaanii maxxane 360 kun warra liistiin isaanii argame maqaan isaanii ifa bahee beekamudha malee namoota kana caalantu dhume jedham. Warroonni dhoksaatti ukkaamamanii fi ajjeefaman immoo lakkoofsi isaanii danuu akka ta'e dubbatam. Jawaar Mohammad guyyaa guyyaadhaan guyyaatti Oromiyaa keessatti ajjeechaawwan raawwataman saamicha gaggeeffamaa jiran saaxiluu irratti argamam. Egaa Jawaar Mohammad gama mootummaadhaan hedduu qeeqamaa kan jiru yoo ta'u uummanni immoo wantoota Oromiyaa keessa ta'aa jiru natti ergaa jira jechuudhaan amma maxxansaati jira. Jawaar Mohammad namoota isa qeeqan faarsee bultoota jedhee kan waamu yoo ta'u faarsee bultoota kan jedhaman immoo Jawaar Mohammad irratti qeeqa jajjabaa gaggeessaati jiru. Warra kanas immoo mootummaatu mindeesse akka nama arrabsaniif nama xiqqeessaniif kaabinee immoo faarsaa oolaniif faarsee bultoonni mindeeffamaniitu bobba'anii jechuudhaan yeroo yeroodhaan irra deddeebiidhaan Jawaar Mohammad ni dubbatam. Egaa filannoo bara kana gaggeeffamuuf deemu irratti ABO'n yeroo jalqabaadhaaf yoo hirmaatu KFO'n bara darbe dirreen dimokiraasii dhiphaadhaan miseensonni keenya nu jalaa hidhamaniiru jedhe filannoo irraa kan ofitti see ture bara kana immoo gara filannootti deebi'uudhaaf jira. Egaa ABO fi KFO'n filannoo bara kanaa keessatti hirmaachuudhaaf qophii gaggeessaa kan jiran yoo ta'u ABO'nis filannoo irratti hirmaachuuf mallattoo filannoosaa bokkuu ta'uusaa ifoomsee turuunsaa ni yaadatama. Mallattoon ABO'n ittiin dorgomu yookaan ittiin filatamu bokkuudha jechuudha. Egaa ibsa kanaaf kenneefis ABO filachuun nagaa filachuudha, ABO filachuun dimokiraasii filachuudha. Dhaadannoo jedhuun bokkuu qabatanii filannoodhaaf of qopheessaati jiru. Egaa filannoo bara kana adeemsifamuuf deemu irratti mootummaan filannoon bara kana filannoo haqa qabeessa ta'uu qaba jechuudhaan irra deddeebiidhaan kan dubbatu. Akka inni filannoo haqa qabeessa ta'uuf irratti hojjechaa jirra jechuudha mootummaan ni dubbata. Filannoon bara kanaas filannoo dimokiraatawaadha jedha gama mootummaatiin. Egaa filannoon bara kana gaggeeffamu filannoo dimokiraatawaadha moo maalidha kan jedhu kan geenye arginu ta'a. Ammatti garuu paartileen martinuu sochii filannoodhaaf taasisaati jiru. Akkasumas mormii garaagaraa miidiyaa irratti gaggeessaati jiru. Miidiyaa irratti fooliin filannoo mul'achaati jira. Waan ta'ummoo guyyaa guyyaadhaan jala buunee hordofna. Qophiileen keenya guyyaarraa kan hangamaa turanidha. Gara fuulduraatti oduu fi odeeffannoo waayitaawaa qubee miidiyaa irraa argachuudhaaf qubee miidiyaa sabiskiraayib gochuu hin dagatina. Yaada keessan immoo koomentii jalatti nuu qoodaa isiniin jenna. Hanga yoonaa yeroo keessan qaalii kennitanii waan waliin turtaniif horaa bulaa deebanaa isiniin jenna. Qophii biraatiin walitti deebina.